Hori Oromoo ammas korma miila waraanee dhibee mataa fayyisu. Kurkura dhombirkaatii qoftuu dhummuugaa kurfeessaa xobbee xabboo ankanaafan si eega. Akka beektu beekaa si dhaloota akeekaa. Fayyaa faayaan dhaabuuf hujubaan keetika. Baallama baalloo beettaa ta'ooluun irraan hafne. Takadhannee roobsifnee roobaan jireettii baafne. Guduruu gidirsitee kadhibee biyyaa baafte. Gaafa koronaa jiloon sodaate ati nurraa daafte. Gooroo godaansisee kootta dhufeen hayyoomsee dhibee qomoo xiinsomsuuf gore nuureen ni kasoomse. Afaan keetiin barraahee keetumaan dubbifattee furmaata hubatta. Dhibee sabbata haadhaa hiiku adda baaftee hobbaafatta. Cabi cubbuun dhukkubaa nama kenna dhorte fayyaan faayaan ibiddi dhalee dhibee gadaan tee dhumte. Golfaa ati badii goromtii nu qalchiifte manumatti yaallaa miiliyoon nu malchiifte. Asirratti goodamtii dhibeen dhaltee agamsaa labata dhibeen dhaalchifnu gaajifarri kee gadamsa. Mandooyyuun kitaaba eebbisaa leenjisoon nuufaa baay'isu. Hori Oromoo ammas korma miila waraanee dhibee mataa fayyisu. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Hussein.